ما الشينكي تك قبدي ونيم لما دني فلان توني أول شيء كنت أقول وانين كذا كذا نقدر نداوت مشي يقولوا اسمه سنجال ده تكونوا الدنيا بعد دركيران قدان انسان قدهم دنيا يرسل يا وسيل درجة دركيران نمني الدنيا كفونين فوري دركيران أسك أبدي من النديف ده أتصل بديو سي هذا ما سجالت أتأذى بديو يصير نجالة ملا نجال نجنة درك أما درك تجرار لكن بويو أبدي في مكيو سن أولتين فيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجم تو داو أوتو تقينيا جري جرتو سنين جتشا سلام تانتنيا تان. أون الراحة تلاقي في غير كتامور تي بكا جرتان ندتي إسنا ركب دو سنين جنة. أرجع فنس مال كبدير في وقتن. ونين كبدير في أكو مقرتن أبدي في دنيا والبرج راتشي ساني متى توري رتي أغرتني تورتن. خنا فو أسكيستي maaltu hedduu si gaddisiisee jechuun keessanis hin oolamu maaltu si gammachiisee jechuun keessan hin oolamu ni beektanii abdii dogoggora qaba dogoggoree jira abdii dogoggoree jira mana galuu dogoggoruu osoo hin taane miyyoo san dhiisuu isaatiif hedduu dogoggoree jira wanti na gaddisiise na dhaga'a wanti na gaddisiise managgaluu leemiti managgaluun naga machiise dhugaan isiniima ammoo intala san dhiisuun naga disiise ni gowwoomee jira sobamee jira akkamitti jaartiin sobdee alaasatee bifti hin hiikne hin dhiifne wajji jirta intala san dhiisuun garuu hedduu nama rareera intalti sun ta dhiisanii miti haasoo isiin haasoitu jaalala isiin isarraa qabdu osoo laalee arku هيا مالي يونا نبدي فودي يسيزني ولدتي انفوسفني أبو أنونا مامتي يونين أبدي في انتلازا ولدتي انفوسفني أبدي سيفين دو فوتا أنا أقرتا أكمل ديفتا انتلازا أكمل ديفتا intalti sun sadhiisanii gafuu yoo si qabdee si jaaladhee jette jaartii lammaffaatiin tahaafii jette malee bultii isaa agadhiisu takkaa jettee ni beekti bultii isaa agadhiisu takkaa jettee ni beekti hin beektu takkaa hin jenne akkas dhugaa rabbi yoo dubban jaaladhee naaf ta'a nulachuu ni danda'a jette malee michiyyoo san dhiisuun abdii hedduu naas maaliif michiyyoo san dhiisuu isaatiif wallahi an abdiif michiyyoo san walitti malee jiruun xiyyaa'uu hin jirtu anis duniyaa dhiisi hin jenne takkaa jeen hin beeku duniyaa takkaa dhiisi jeen hin beeku hiiqis jeen hin beeku kana jechuun waan namni dhiisii fi hiiqi yoo jeen jaartii hiikuu miti dubbiin akkanaa jechuun namni dubbii kana haase hiiqi gadhiisi maali jee haase dogoggora dubbiin akkanaan illee hin fudhatamu abbaa fedhe birattu silaa duniyaan rakkoo qabaattee mana kana keessa buluu isa dhoorkite taa'uu isa dhoorkite hiraar isa goote aboota kanaa sana ofirraa hiiqi hedduu jiraati namni tokko ni jaa sunuu nama afaan dheeratu malee ani immoo jaalala miyyoon sun isaa qabdu irra dhaabbadhee akkamitti inni hiikuu qaba dhiifama akkamitti inni michiyyoo tana dhiisaa jaalalli isiin isaa qabdu san laaleen arguu waan jiruun na dhaga'ama nama tokko jaartiin xiyya nan dhiiftu jettee fuudhuu dhabuun duratti yookiin dhiisuu dhabuun duratti maal godhuu qabda isiin tun hangam takka na jaalatti booda gafuun tun yoo na qabdi jaalalte tun gafuu ni qabdi fedhu jaarsa namaa jaaladhu fedhummoo lafa jiraatu kanaafuu lafa jiraachuuf jaarsa namaa jaalachuun hordoftoota kiyyaan waa'ee haasoo wallaaleetiin jira abdii miiciyyoo tana dhiisuudha na gaddisiise manatti hoggaa deebi'ee kana amma miiciyyoo irraa hafee beeke
afaan biraatiin hima hin jaaladhu akka duraatu akkanuma na shakkiteetiin bee maalii jaa malee haga si dhiise mi'iyyoo silkiinis walitti haasawan hin haasoyne naan jee silkiidhaan bilbilaan walitti dubbatanii wal jalaa jiran ammoo naa mitii nama na fakkaatu naan jeetti dhaqeetiin gaafadhe dhugaadha mi'iyyoo san walitti haasa'anii viidiyoo duratti qofa osoo hin taane wal jaalatanii wajjiin ta'anii wajjiin qamaanii jechuu hadiiqaa hunda wal geessaa jiran. Kanarra deebi'ee amma hoggaa dhiisu gafuun nama qabdi moo nama hin qabdu? Gafuun tun nama qabdi moo nama hin qabdu? Gafuun abbaa fedhee ni qabdi. Sababni hoo sababa ati jaalatamtee immoo isii jaalachuu ditteen dur jirtii jaarsa namaallee jaalatan waan isirraan ba'e miti. Waan isirraan ba'e miti. Abdii wani nan siif miqiyyoo isa walitti deebisuu baadde aanuu namaa miti kam aanuun dhalanne akkamitti dhalaa si jaaladhe iddaan isa dhabu du'uu naa wayyaa iddaan isa dhabu summii dhugee du'uu naa wayyaa waa meeqa jette miyyoo sun kunnumti jaalalarraa kan kee malee kijibaa kun kijibaa ilmi kijiba kana jee haasaa maala qabdi abdeete ma viidiyoo tana yoo osoo inni ansi biraan dhufne akka laaltu ta'e miqiyyoo sanii walitti deebitaman deebitu mana keetis jiraachaatuma mana keetis bee hin jenne haadha mana keetis dhiis hin jenne kiyaasii tante roorrisiis hin jenne irraanfadhoos hin jenne qubuma qabaadhu hin ta'u dirqama keeti akka ija mirgaatii fi ija bitaati sallachuu kanaafuu intala san deebitee fuuta moo hin fuutu yoo sun amma waan irra jirtu eenyu beeka akkam akka isiin ta'u jirtu eenyu beeka maal akka isiin ta'u jirtu eenyu beeka feetu ciisaa jiraachuu dandeessi rakkina jaalalaatiin gartee rakkoo jaalalaatiin qabamtee miidhamtee ciisuu jiraachuu dandeessi. Kanaafuu duuba sumatti olaati intalti dhalaa takka obboleettii dhalaa hojii dhalattee qabda dhalaa irraa dhalatte akkamitti sababa hara jaalalaatiin siinsa dhufteen garaatti jabaattee mana galuu dandeesse. Kun maaliif ta'uu danda'e? Dila kana garaa walitti jabaachuun maaliif ta'uu danda'e? Egaa abdi ati jaalattus jibbituus irraa abdi waan sirriin daleenneeti. Jaalattanii jibbitanii hordoftoota kiyya dhugaan isin hima abdi waan sirriin daleene intala tana jaalala qabsiisee dhiisee jechuun waan sirriin daleene hordoftoonni tokko tokko maal jaa ati maan fuunee jan ani gaafaan fuudhuuf ittiin karoorfadheetu jira karoora kiyyattiin deema immoo nama ammaaf jaalalaan qabamee nama tokko wal janaajeenee yookaan wal jaalate yoo hin arge aboo fuudhuu qabda sun sin dabrin hin ja'an ani immoo karoora kiyya bakkaan geeddeetiin gaafa karoorfadheetti gaafa yeroo irra geetti hin oolamtu silaa guyyaan gaafa gee ati karoora feete karoorti guyyaan gaafa gee erguman dhufa guyyaan kiyyaa numa dhufa. Amma sanoo akka isiin lallabsu kan godha isiidha. Mee wajjin asirra wajjin mee hojii waa'ee jaalala tanaan safatu hin taatu beekta. Taphuma kana biraa dhuguma biraa taphni dhufaa dhugeessanii hoggaa tapha kana haasoyte dhugaanis boodarra deema waan ta'eef osoo yoon jaalalasi qabachuullee baadde haasofni kun nama keessa fidu waan hin oolle. beekama. Sababa san ta'eef ani illee xiqqishoo waa dhufanii. Nama jiranii bira. Waa dhufanii jiranii bira waan jiranii bira. Waa dhufanii jiranii. Duniyaa sirra jabaate malee. Sababa san irratti hawaasni irratti aaree manaabee illee sanuma malee waan biraati miti. Ammoo gisee balloo garraan ballootu narraa si qabaa fi akkanatti hawaasa akka kuban qabu jettee takka hojjetti hin jirtooti. Amma finnee jira. Amma daawwattoota jira. Laasanii nammaa utuu afaan garagalee. Inni bar waan san imma waan takka okkota keessa yoo wal baawatan bar. Wanta kayo garte parleen takao yo akka jenne geesse dubbiin
yoo garaa dhoosan ni fayyiti. fayyiti. Wani garaa dhoosan ammoo ni duuti. Garaa dhoosuu tana tamma bal'oo bira dubbate tana maana biratti hin dubbatin. Giseen ani gaafa dhukkuban qabu michuu kanaa si amma yoo ati loltelle amma raas qabu jira. Jaalala sitti ibsa jira bar. Anis jaaladheetiin jira sin jechi jira. Eega jaalattee nama jaalattee dirqama jaltee mu qabda kamaatti. Lakki sumaan rawayya. Ada jaalata namni si geemu jiru. Sumaatu rawayya. Namni si geemu jiru. Abbataan si namni si geemu jiru. Amma gaa dhufeemti saniifuu. Nuti gaa hara keessaattinis dheeneetti akkuma ati beeksisanitti akkuma soo jira abbanatanitti abdiis hara keessaatiin gorsaa. Waan jiru daawwatu. Irratti illee dalagaa miidiyaa kanatti illee gaa akkana akkana inni abdii baatilaa. Waan jiru daawwatu himuuf. Atillee jabaattee goda inni seente jara seente goda inni seente jara seente manatti. Ani duraan ni beeku akkaan goda safaataa hin beekne duraan. Maaliif jedhu bultiin taphatanii. Wanta kanaasiin. Bultiidhaan taphatanii. Fatiyaan osoo wantooti. Amma lolteen fiddee miti amma loliniiti. Amma waan jiru daawwatu lolteen fiddee loleessi fideeti inni loltaanis deemaa yaadi juufaa sammuu keessa qabda. Amma booda gabboon hin jirtu adduma si caccabseetu mana isa kaa'udha. Kana si godha. Daawwattoota waan isin jettu dhagahame. Lagi dunia akka kun sirriidha jechisin kamera kana bola dunia dunia waan takka wanni isin jechisin jettu kun sirriidha. Achi jalatti na bireessa. Abdi waan takka ta'in dhaabu jira. Namni akka kanatti sittiin majalamee wal bira mul'atan anumaan hin gammadu. Aywa. Ijoolleen teessallee ni gammadu. Daawwattoon illee ni gammadu. Namni biraallee ni gammadu. Garuu maal beekta haadha ilmaanii takka keessum jirtu. Dhuguma san. Haati ilmaanii koppii taatee jirti bargana. Koppii taatee jirti. Ati waan takka himee siimu waan takka ta'in siimu jaarsa kee harni beektamsa amalasa. Akkuma marsaa beektutti yoonni bobboontee mana keessa tottolfanii bobboonii tottolfadhu ijoolleen qaban jiini bira mul'atu. Ani moo hangaafaan boonee hangaafaa boonuun dhiisnee umrii dhiirraa isaan nama boonu feenee. Abbaa mana keetii dhala takka takka beekaa dhugaa osoo hin siin jiin gorsa nama hundaaf illee haa taatu osoo hin takka waa duniyaa takka waa abdiin jiin namni tokko ni beekta. Dina faasin beekee seetuma jechuun galtee dagarba waan takka dhalaatee nyaachuun waan takka dabarsuun qaba. Ilmoo fudhatteetuma dina faasin beekee huccuu gartee mana keessatti kaa'oo matbuka maal jenniin taasisa matbuka jenniin kushiinaa seentee huccuu dalagatee jechuun waa'ee kanaa barnoota waa'ee kanaa hunda dabarsaa jiran shamarran keenya illee dabarsaa jira. Kana baadhaanii shunkurtaa kana nuti bira teessee ilmoo asiin hoggaa harma baafte luusiftu yoo nam tokko sibira olseen ati ta'an gamta kan qabatoo biyya galtaati. Gosa laala garuu qasaati osoo sin ta'in nama hundaaf gorsaa taatu. Barmaa namni daawwatu ni warqaa nu bireetu tana akkuma irra tolfatte kan yeroo hundaa tolfatte. Ani yeroo hundaa toltu rabbiin duraan tolchee na uume. Yoom ka isaan faa boonaa fi waan amma isin jettan kana irratti dandeenye boobbiin loosaa. Nuti gorsa nu bira yeroo jechuun takka hoo nama alaachuu takka hoo nama biraatiif. Eechuun gorsa laachuuf wanni isin jennuuf ati hin boontu osoo hin ta'in namni biraa kan boonne ati hin garreete dhalaadha. Dhalaa akkasitti hin garreete. Nama jaarsa bira huccuu fokkattu hin taa'u na garreete. Jira. Gartee mun garre. Namni biraati la gorsa nama taateef fiitoo wanni waraabu jiru maal. Nama hundaaf gorsa isaati. Masii abdii waa waraabattu hin jirru. Namni kun sirriitti ilaallatee namni biraa illee keessatti manatti jaarsa jaartii wal kabajanii wal jaalatanii jaalala walii adeemsanii. Namni bara ogummaa fuuteem yoo ta'u firaash tokko asiin haftee fi tottolfattee akkana aarfatanii wanni haasoo jirtu kun jira waan jiru. Jaalala harkisuudha. Jaalala harkisaa mire namni ogummaa kana dalage namni haala gadi laanu jechuudha. Sanan tana osoo godhin abdii siree galaalee miti. Akkuma dhungoon tana rabbumaa fidee garuu eegaa mana deebi'e waan akkasii jiraachuu. Namni biraallee yaa daawwattoota waan isin naan jettu dhagaa. Waan hin tottolchuuf haasofna waan isin jettu dhageeffadha. Kiyya kun tottolchaa fi urgaa hin beeku. Duniyaas dogoggoree qabdi. Waan isin jettu dhageeffadha bicha. Dogoggoree siin qabdi. Abdi suma biratti hin timan osoo daawwattu hin dhagahu. Waan kiyya kun akkasii beeku naan jechu jirti. Duniyaa dogoggoree amma kiyya kun hin beekutti dogoggoree siin qabdu. Yoo gaate yaamte yoo jettee loluusan sagalee toloo hin kaasinati. Sagalee waan kaasini abdii kiyya maal jette gootee abdii kana qabbantii tolu gaate oo jette onnee kanarra gabbu. Na dhagee teenya dhiirti teenya tun habiibii tana biyya tana keessa dhageenye yaa habiibii yoo jetteen habiibiin maal jette habalaasi fi habiibiin jettuun abdii kiyya tana kana biyyatti numee tana keessa faa mana madaami wallaa guyyaa habiibii yaa habiibii tana dhageenyaa gisee habiibii maal gisee isin joo habalu. Namni waan habiibti hin beekne ammallee asirraa aduneerraa dhaga'uu qaba. Yoo habiibtiin afaan biraa taates afaan keenyas ni qabna afaanuma keenyaan wantoota jaalala mi'eessa jechoota jaalala waliin dhiyeessuun jechoota jabbarii jechoota kabajaa jechoota poolaayiitiidha jechoota poolaayiitii jira jechoota oggaa akkasiisan oggaa abbaan manaa si dubbisu oggaa abbaan manaa si yaamu jechoota poolaayiitiidha
sayyoo jettee yoo dubbatte. namni tokko illee kaara qabullee ni fayyadamu tuni beeynisa. Beekama. Namni hin beekne jiru. Yoo ammas yaamtee takka hoos yaamtee ati maal jettu yoo ta'e lolteen isinis ni aarti. Sun akkasuma. Asis hoggaa jechuun duniyaa abdii yoo ta'e seebte ooyi ballooti yoo ta'e. Sun akkasuma. Ooyi Sun akkasuma. Sun akkasuma. isiin illee akkasuma onni qabbanaa namni tulloomaan deemu beekadhu. Namni jechuun sababa taa'ee. Amma nu aarsaa jirti gaa. Amma naarsin gaa. Teenyata loo kana amma haare isin amma haruusa. Daawwattoota keenya. Ayyahuun wal fuudhan. Dalagee bal'oo waan xiqqaan siin.